Makhxuubati duuba ni dhaqa gaayii wayta ammaas beeytaa waan jiru waan hawaasni gariin gartee qaburraa isinii maa dhageeffadha. Hawaasni gariin gartee mucaan gaanii dhufaa amma gaa muciyyoo tana ni laallata. Takka laallatee miti wulii dalagaa isaa haa dalaguu maal biraa godha muciyyoo. Ni dhufa gaa gidee ni dhufe. E faate koottu maal Mahammadii dhufe. Laal haadhaa beekadhu haadhaa laalu dalagaa isii laal dalagaa isii. Kun seeni ati jettii mucaan ni seenaa ruumii kophaa takka ni qopheessitii fi qaadhimaa beek. Biismil qaadhima. Maqaa qaadhimaatiin mucaan gaanii dhufaa fuudhuuf deemaa jaanii gartee ni fuudha jaan. Gaafa kaan gartee seeni koottu kamsiyyoo dabi ol seeni kun achi jira. Bira ol seenan isaan lameen qofaa wajji haasawanii wamaa ilaa daalik. Oduma jaanii oduma jaanii dubbiin achirraa waan biraa dhufti achi muciyyoo gartee ni ulfooyti muciyyoo dhiisee fi irraa deema gurbaan duuba. Sigalee wahaakada namni hedduun gartee akkasitti kasaaree kasaaraa gartee sheenaa qubeef nyaatan duuba. Laabudda duuba dubbii tana aadaa fokkottuu tana gartee laabudda an natruka duuba dhiisuu qabna duuba. Dhiisuu qabna duuba. Ta gartee gidee ni dhufe. Kot seen taa eessa dhabamte wayii guyyaa meeqa sin agarree bar haadhaa jaar. Maaltu siin geete aayyo. Gurbaan takka laallatee deemee haa dalagatu. Maal godha olii? Wani inni godhu hin jiru hanga ati gabbaaftuu fi maal godha inni maal godha manaa. Sanuu isaan lameen qofa moo eenyu hayyame gartee bikka gartee ati jirtu bikka abbaan jiru ta'uu qaba. Kisi dhufee gartee haasa'uuni. Ta telefoonaa silaa'uu ganatti dhufna kan. Tun akkasi duuba. Laabudda gartee lallaalee yoo dhufe abbumaa fi haadha bira taa'eetuma akkasitti gartee abbaa haadha biratti haasa'uuni mitiyyoo. هذا هو السلام هذا هو وإلا يوخان رسول الله السلام مالجي لا يخلون الرجل بامرأة إلا ما ذو مهرم يا إخواني لا يخلون الرجل أبدا قربان قرتي مقوم بين انت ردك قال موش قرتي وجد الثاني أفان كايتو بشيشة أركسو هذا من باب الأولى لا ردو قال جارتي لما دي وجد هاي وشيشة أركسي هذا خسارة أمتو بكت خسارة أمتو wannummaan hawaasa balleessu jirullee waan akkanaa kana waan akkanaa kana jaarsi namaatis gartee maal kunoo halkan jimaa qamaa bulaa akkas jaanii himatan akkasitti dawwalanii himachuu jiran dubartiin alaysa hakadha yaa ikhwaani dalagaa irraa gizee beechiyoon ni jaa ati hoo ati totolfattee bareeddee maal jettee na eegdu jaarsa kee galee laabudda du'aa itti godhi du'aa itti godhi akka inni gartee gara gara biraa onni hin jenne wanni balaa kunilleen fitinaa ummata kaa'e duuba. هذا هو قرتي لا خسارة أمتو أشي قرتي مرقاني ويتا قرتي إسير رفتي ولا ردوا دوبا ردوا قرتي ربما يجي إسير رفتي فا هو تجان قرسره لا إنك أجايبات مرقى إسير ديبي ديبي وني جي يا إخواني هذا مشكلة قرتي أجايبات دوبا. تنافو لا يخلون الرجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Gurbaan tokko intala takka wajji maqoo hin bahu. Sigalee gurbaan tokko intala takka wajji maqoo hin bahu kan sadaffaa eenyu sheeyxaana duuba. Kan sadaffaadha sheeyxaana. Sigalee achumaan gartee guyyaa bar dubbiyaa hamtu bara biibaddu lanna'u maaliif innaa waan waan asirra wanni jaanii miti. Akkasitti duuba gartee dubbii akkasitti gartee aayyoo yaamtee kootaa jettee mana kophaa gartee ol naqxee sigalee akka warra magaalaa ta'e warra dubbii tana amaaraa barsiise beektaa amaaraa barsiise amaarri gartee waan godhu gartee ijoollee isaanii ta'u lamee wal jaalattu fidanii gartee ol naqanii maal godhanii biraa deeman keenya kunillee achirraa dhaaleeti aadatun khabiisatun khuraafaata asli sigalee achirraa uummata sanirraa baranii itti dhiisanii deeman laaloo abootun ayi hoo haatisii bar haatisii ismaartiidhaa bar jaaduuba inni galee galee bikka barcaa takkas daabee haati xiyyaa xiyyaa ismaartii ajaa'ibaa aboo walumaan nu dhiiftee deemti bar teeyoo jaan aboo xiyya takka numa bira tatteessi aboo ani jibbee yoo jaaduuba yaa akhi baga isin bira tatteessi baga isin bira tatteessi akkasi dawaan keeti silaa akkam barbaadde silaa ati silaa akkam ta'uu feetame turiidu maadha yaa akhi billah sigalee laabudda duuba kun yaa ikhwaanii aayyolee teenyaawwan dhaamnuuf waan kana duuba lennahu khasaaraa gartee sheenaa sirraan baanee gartee seen tuni khasaaraa baddu intalti tiyaarraan tana yoo ulfooyte xiqqeenya irraa hama yaa obboleeyyan rabbi nu haa sattaru obboleeyyan dhalaa qabnaa ilmaan qabnaa akkasuma obdee miti ikhwaani tanaafuu laabudda gartee waan kana duuba arraan tana te obboleeytiin ta'e akka gartee dhiirtii harkarra kaayattee karaarra deemtu ni feeta Ni feeta hal tuhibbu ant ni feeta tokko gartee rasuula dhufee waan jee yaa rasuulallah aboo gaa'ifis dadhabee an qoonqoos ni nyaadha yaa boo zinaan godhuu fedhaatii mee zinaa tana naa hayyamii jeen dhumne dhumne jeella dhumne zinaa tana nu hayyami jeen kootu jeen allaa jaan saabaan aboo kun hin qaanfatu alla rasuulaan akkana jaa zinaa nu hayyamii ajaa'iba qaboo kun magan uu jaan duuba kootaa ijee rasuula islaami kootaa ijee laala mee aboo hada huwa laalada kootaa ijee ni taa'e duuba waan jeen obboleettii qabdaaye haboo ni qabdaaye adaadaa ni qabdaaye obboleettii ta'e namni akka zinaatti godhu ni feeta alla bee magan hay bokkamitti zinaatti godhan itti godhuu ta'a jeen haboo ta'e too yoo gartee zinaatti godhan ni feeta alla hin fedhu yaa rasuulallah adaadaa ta'e yoo hin fedhu lakkiyaan hay duuba gartee egaa haboo ta'eeti obboleettii ta'eetii fi adaadaa ta'eetillee akka namni zinaatti godhu hin feene duuba ati intala namaa zinaa godhuu akkamitti feetaa jeen awoo yaa rasuulallah dhiisee jeen kasi ka'ee deeme duuba sigalee hada huwa laabudda nama kana gartee hin jajjira gaaf yoo si gaafatees yoo namni kun dhufees yaa akhi obsa qabaachuu nu barbaachisa duuba sigalee obsa nu barbaachisa waa cufarratti laabudda nahnu duuba nutii kun yaa obboleeyyan intalti nuti laallannu tun beeki foon keetii hidda keetii nama keeti islaam miciyyoo tana maqaa balleessuun maal irraa faayidaa sii qabdi arra ati miciyyoo tanarraa gartee dubrummaa irraa fudhattee miciyyoon tun akkam taati mustaqballi miciyyoo tana akkam ta'a jaarsi lamadaa keeysii fuudhus tana tagartee waa takka hin qabdu bar sii humaa hin qabneen si fuudhee bar jaan laal laala musiibaa laala dhufu akkas jaani bar akkas jaani amata guutuu tanumaa mataa keessa gadhaa'u miciyyoo tana miskiina nama rifachiisa amata guutuu tanaan mataa keessa gadhaa'u tanaafuu abbaa jabeeffadhu jabeeffadhu hin kasaarini kasi fuudhu sirrumatti gartee dhufee waytanni haasawaa dhufees sigalee haasawaa wayta dhufees haadhumaaf abbaa kee biratti si haasaysu si hojii haasawu sigalee yoo haadha abbaan bira hin jirre yoo ingiliis faaraa dhufa laala dhufu ameerikaa irraa dhufa an si'acha dhufee maarree maarree hoteela bira dheeyti duuba yaa akii maaltu akkas siin jedhe si'achaan dhufee bar maarree maarree maallaqa baasee tikeeta muradhee hee lafatti dhiita beek muummaqi isiin taatu rifattee ni jaalattii mire ceetee bira dheeyti achumaan gaa magaalaan khalaas maa salaama maa salaama maa salaamaa taati khalaas hasaartee as deebiti wulii takka gartee inni waa goonaan wulii isii jala fiiga isiin maraata jala inni wulii khalaas biyya isaa deebi'ee telefoona cufa wulii أليس هكذا الرجال يا إخواني إرتي قرتي ربي سوداني وهكذا يفعلون بالنساء دبرتي أكس قرن جالتو جبتو جالتو جبتو خاركي أركايتو سيلا أكس قرن دبرتي ميك ولي تليفون سا چفته اسی مراته دلگا مال دلئی دلگا دوان نگے ان دلئی دے ورسانی گرگا تو وی تاتے مراته اسی اما گا اسی گرتے گا لفق ابنی گا مال جانی یو صاحب قباتے صاحب تیمتے اکنا نہ گورے کنو گورے میں گا سوتو مونی جی چفتے تليفون اے چفتے مال جا تليفون نی ماشینا شوف لا وان ادو نما گدی سار رہا وان ادو کرتے نمن آئے سار رہا دوبا تنافو دوبا یا لابد کرتے الدبرتین اے ناموس اسی اے گچو اکا قبدو سکلے ناموس اے گچو قبدو لأنه کرتے ہلکن اروزا سنی کرتے دوبین سکلے اکم کرتے وری مگالا و مال جانا وان سان جانی بیتری بھی ای سنی جبو انسان من دوبا نسیت هایا تنافو خلوان دوبا کرتے دور کادا خلوان حرام خلوان دور کا لأنه کرتے ہاتھ کسی کرتے ایسان لمے ولی دیفتے ابانا کسی ایسان لمے ولی دیسے برادے مسن سنگرتے جولے بدمو برسیسو جرا سنسری دوبا تنافو لا يجوز عيدا للمخطوبة للخاطب يچو نمني کرتے قادمہ ایسا ہرکفورو لے نور کا قادمہ ایسا ہرکفور قادمہ تے تھی ملے گنا جارتی تے دی گلے ہرکر رکھائے تھے مال دیے گویا خام پرچایا ہمیں وما الى ذلك کا نگافتین کا گبے گلے پرچایا ہمیں مال جے مال تو تولبتے بر گا وچون تا کانتو پیان اپنے مگالت تان نقایتی تان فر راباب تی داودی تلال تبه منسی دی بکر منسی قبا جب تبه گله تننی وفتی آتو انتان تنن رانجالة تنی تان وفتی ما وما الى ذلك مشغول لا لدو مشغول بيزي بيزي ورمو کرتے Achi masruufaaf isii eeggatan. Isiin asumaa'ee gartee taawwanni gootii وما إلى ذلك. لا يجوز أيضا للمخطوب للخاطب قربان gartee intala tana laallatee qaadhima jechuun bar gartee dheeytetuma kadhachuu rabba. Intala naa kannaa jetteen siif kannina baatii 6 booda, siif kannina torbaan 3 booda, wulii qaadhima moo qaadhimaan sani malee friendii warra magaalaa sani baanu godhan. Ta warra dheeytu gartee ta warri quban qabne friendii san gartee qaadhimaa hamtu san. Qaadhimaa hamtu ta warri quban qabne gartee maarree jedhanii gartee keessatti gartee ta warra magaalaa oofan san وهذا ممنوع san. Boyfriendii, girlfriendii وما إلى ذلك friendii san san garteen ta'a. Waan jiru duuba gartee namni tokko gartee qaadhimaatii jee mitiyyoo harka fuudhuun dhorka. Bal qaadhimaa haa taatu maa yoo jaartii isaa ta'a nikaa ta nikaan ta'in harka fuudhuun dhorka. Sigalee harka fuudhuu kana shari'aan maal jetti? Dubartii harka fuudhuu tana intala intala gartee ajnabii takka ta gartee obboleettii ta'in ta'in. Waan jiru duuba gartee hadiisa riwaayaa gartee Xabraanii irratti Xabraaniin fil kubraa odeessee Albaanii silsilaa keessa sahiha godhee waan jee hadiisa Maaqal ibn Yasaar أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waan jee لأن يطعن jee waraanamuutu في رأس أحدكم mataa keessan tokkoo mataa keessanii keessa gartee mataan sigalee mutaa fi gartee mismaaraan cufcuf isa godhuutu من حديد بمخيط من حديد sibiila jechuudha. Mutaa gartee safiittoo san garteemi saniin summuu ta'e kana keessa cafcabsi godhuutu irra si wayyaa خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. Intala isaaf halaal hin taane harka fuudhuurra. Harka fuudhuun haraam. Dhiiroo rasuula islaamii harka fuudhee jira dubartii laa hin fuune. Sigalee ولهذا لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصافح النساء dubartii harka fuudhuun taane ergamaa rabbii. ولا يبايعهن إلا كلاما jechumaan irraa fuudha fuudha beeyaallee. فعن عائشة رضي الله عنها قالت waan jette كان يقول لامرأة ergamaan rabbii dubartii waan wayta beeyaa irraa fuudhu قد بايعتك jaan ala beeyaa sirraa fuudhe umaa jaan harka kanatti jaan إني لا أصافح النساء jaan dubartii harkan fuudhu. Sigalee dubartii harkan fuudhu. Sheekha duuba gaa qalbiin cabsinuuti tabika kawaajaan faan gartee haa jettee harka kennu jetti. Meegaa sheekha qalbii cabsinaa mee mee atummaa mee dubbii tana keessa laali mee atummaa sheekh maaliin keessa laalan awwaniin keessa laalutu maali yaabba. Sigalee ani gartee wanni wal qopheesseetiin akkana akkana okay haya isii qalbiin cabsiniiti harka fuudhiin siin jaa laa yaa akhi keessuma laali mee sheekha bikka tana jaa mataa hokkachaa jaabarsanuu mee sheekha laali gaa mee atuu laali mee mee gaa mee dubbii akkanaatu mee mee ka dalagaati okay sorry namaan jetti mee akkam gaa interview baasi gooteeti okay si yaamettee harka kana siin jetti mee sheekha mee akkam taana bikka tana mee gaa biddeena gaa ishee biddeena biddeena hafi abba. Sigalee atii kun gartee gubachuufi galee ibiddaan gubachuufi biddeena waliin laala dhote biddeenaa fi gartee gubachuusa waliin laala atummaan sumaafuu kan hinaawu. Sigalee atuu gartee filadhu keessa choose the best answer atummaanuu keessaa filadhu. Tanaafuu duuba gartee yaa ikhwaanii waan jee rasuula islaami riwaayaa gartee Tirmidii fi Nasayii fi Ibnu Maajaa fi Muhammad odeessan irratti waan jee إني لا أصافح النساء jee ani dubartii harkan fuudhu eenyu jee rasuulaa jee bar. Tanaafuu duuba gartee dubartii harkan fuudhu amma gartee gizee haaseestuu qaadhimaa ta'e wayita haaseessu telefoonaan dhiiroo gartee isii hojii wayita haasa'u akkamii wajji haasa'a isiin hoo akkamii tottolchiti qooqa qalalaleewu godha duuba hello eenyu laa ana gaa kiyyaa keeti jaalinillee sigala yoo namni bira jiraatillee yoo nama gartee akkami adeeroo jetti faa sigale yoo nama faa bira jiraattee inni dubbise adeeroo akkami adeeroo biraatti beekaru sigalee systema systematic approach jedhanii gartee warra wanni godhu laaladhu akka gartee namticha dubartiin aayiliin isii tooppi beek number one maa ذلك naaqisaatu aqlii taatee aayiliin isii wanni cufti afaanumarra dhufaaf akka gartee namticha gartee ol dhufee dhufee gartee madabaarra taa jaarsi isii isiin biddeena buusu jiru. Daa'iman beektaa bika tana wanni tana dasna jetti himu malee hin dabru aniisi. Sigalee gaaf tokko namni naa hime. Kana duuba gartee isiin cibaaba biddeena itti buusu jirti jaarsi madabaara taa'u jira. Achii biddeena oowwaa kana gartee soogidatti neeyxee bishaan danfaan itti kannitee mi'aawaa kan gartee mi furdaa. Beeytan isin nyaattanii beeytanii beeytan. Akka isa nyaachuu jira duuba tokko dhufeeti sadaqaa naa buusaa jee. Ellaa gurbaan xiyyaa isiiti ka gartee isii gartee baasu. Na'uudhu billaah. Na'uudhu billaah. Wayita kana duuba itti gabbaate biddeena fuutee gabbaatee haasa'u jiran. Haasa'utti dheereesse duuba gurbaan. Haasa'utti dheereesse illaa isaan baala. Ol seeni kaa jeen. Kootu ol seeni maali dila kana dhaabbachuun hiruma darbii kootu jeen. Seela inni quban qabu dubbii muummee gartee alaa deemu jiru tana filima gartee muuvii alaa deemu kana quban qabu inni. Filima muuvii alaa deemu jiru quban qabu. Wayita kana duuba gartee waan jetteenumaa way kiyyaan baasa qabaa gartee jetteen maali yoo jeen biddeena kan inaaniif barbaree itti buusi jaa barbaree irratti buusi jaa sanii walitti deddeebisu jirra jetteen. Seelee barbaree irra buusi jaa ajaa'ibaati kun hay ode akkasi kun fide jetteen inni immoo kutee ajaa'ibee akka dalaaladhu filima addaa gartee filima muuvii filimuma ajaa'ibaatiimi. Kanaafuu afaan irra dhufaaf wayita inni dawwalee wanni jee yoo nama hedduu bira jiraate maqaa isaa dhahuu taare kuni kami beeytanii qaadhimaa gartee warri quban qabne kun kun qaadhimaa warri quban qabne siilee qaadhimaa warri quban qabne kana maal jechuun adeera akkam nagee hafayyaa saniimti duuba san jedhe hayyee gaaree bukaan godhe garte aboo atillee ismaartiidhaa barjaan duuba ati aqilaa barjaan siilee aqilaa bar ati tiyyaan tiyya sun taajaa'ibaati agartee akkaan godhe garte shuuf. وهكذا دوبا قرتي لابد ويتوجهها سو تليفونا ربي سبحانه وتعالى وان ننجي يا إخواني سيقولي من غير الخضوع بالقول جتلا بفتي فيا نجيا برقا سقلي وان برات وان جي ربي سبحانه وتعالى فلا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا ننجي ربي سبحانه وتعالى فلا تخدعن بالقول جتش قرتي للا فيفتي برقا قربا قرادا قربا فيا اوكي ماري وما الى ذلك ادي قوقا سغلي برقا جيرتي ربما يو قرتي ايجي فانو غافر دوغي قوقا سغلي سيف تولتي غوسني ايجي دوغي يو قرتي سغلي غوزي يتله ايجي دوغي خاو دي مارا بي دبي سي قرتي خياري جايبا دبي جايبا اوسي دو جچا دبي هاي مال واقبا مال واقبا فلا تخدعنا جاب ربي سبحانه وتعالى فلا تخدعنا بالقول فيطمع غرتيني خجيل الذي في قلبه مرض خغرتي قلبي ذاك دكم يجو سغليتي درا وافو دوبا او او شيخ شيخ ميرا ديفيس اما دبرتي فكنيا دبرتي غري سلاما فتنا غريب سلا غرتي كتفسيرم باب نفاني بول ولكن مو برنو تينه دومله خغرتي سلايسين رد ديبيتي دوما غيا جو غرتي تفسير كن اسمان ار ديبيتي غرتي باسا اولتي فدو جير دوبا ابوتي يا سغليسي تاجايبات يلا اما تو غرتي كديت غرتي سغل مرما سنيدين سنا كنت مله جي خفنا غوري جيرما يلا اما غاندم بنو سياسرت يمون تاتو بيتا نا كنت مله جي خفنا غوري جيرا وي ان وين وين ندله وين ندله شيخ ميدي مله يعني وي وا كنو دندي اباغي تنافو فلا تخدعنا بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا جتش غرتي غغاري يچو جتش غرتي بريدا سنوان دبدون تناف ربي سبحانه وتعالى دوبا وبما يدل على جواز المحادثة وجهها سودا ديمو سيلي نجيو تك غرتي تك وريك آدما سيغودي ما شاء الله سيف كن نجان كلامني اتي وجهها سودا ديسو حاجة با غرتي حاجة كم اكا غرتي مي عروض يروتم غونا اي مي اكمي بولتي ساني فا وجهها سو خرا برامو ما مغالا برا سيرو انتو ور مغالا برا سيرو جيرو تليفونان سيلي وي وي اغدا دبي كسي في راي غبا مغالا برا سيرين كوتين ايدن كن لين خلوا به خلوا ور تليفون ان غرتي مغالا برا سيرو جير ور اسكايبيدان مغالا برا سيرو جير سيلي لا بد غرتي خنا غرتي ايغچو قبدن اخواني في غرتي ونين غورين نلالا مي مي جان نلالا بو تندلتي انتانا جا ميغا بينا ربا تونيغو او تندلتي انتان اي سير امريكا جير انتان. Tabiraa milaalammaas hawwatuun xiqqoo tana faa rabbi naa hire khalaas wumaa ilaa daalika iskaayipii irra footoo kana kaayeeti footoo iskaayipii irra kaayaa beek maal barbaadennaan magaalaa beek magaalaa gartee magaalaa gartee tanuuwwanni xiqqoo magaalaa xiqqoo gartee feesbuuk jedhaniin magaalaa xiqqoo feesbuuk lannoo feesbuuk dheeyitee duba footoo ta'e ajaa'ibaa tana ta gaafa ijoollee faa kaayaa beeki ta yab jee gartee harka facaasee qabu bareeda beeki gaafa xiqqaa amma immoo xiqqoo gartee fuullinis walii shoome yoonni jee akkasi gartee ta gaafati tan hin kaayu duba tuni gashi ganda footoo itti dhufna san gashii ajaa'ibaat gashii addaa ta gartee ajaa'ibaat duuba tanaafuu yoo laalte duuba gartee wajta inni wajjitti haasa'u wayta wajji haasa'u laabudda gartee haala gaarii irratti waan haajaa san bira kutuun qaban duuba haajaa maaliif naan haajaa dhuga qaadimaadha wajjini haasa'uun wanni isaa wajji haasa'uun yeroo gartee yeroo tam fagoonaa samara goona muwaaruuza gartee yeroo tamii mee isteeta laawa gartee ati wanni attaana biratti hin galtu wamaa ilaa daalika waan akkanaa kana uumaa kara biraa immoo dabar gaarrafne maarreen taane yaa akhi ati hirriba rafaa bultee idan rafne maa jettaan maa itti kijibda mijiyyoo maa itti kijibda miskiintittiin dhuguma seeti sigalee dubartii gurri sii tokko tokkichaa guunnaan namni tokko gartee wanni hin godhu waa akka dalaaladhu ifi rafaa bulee hin rafne jee mijiyyoo hirriba dhoorga bar kiyyaan tokko idan rafne naan jaa bargaa bar na jaalata bar lubbuu naa baasa shuuf jaarsuma namaa kana faadha bar kiyyaan na jaalataa ittiin jaartiin jaalatu bara na jaalata shuuf yaa akhi kazzaabaati kazzaaba kijibduu kijibduu laaladhu jaartiin fedhu bar ana jaalata yaa akhi hay mee ajaa'iba qabdaawot jaartii way ajaa'iba dhiiroo kamumaan jaa'on nama arsii beeki dubbiin tanaafuu sanachi duuba ta telefoonaatii fi dagartee iskaayipii sanii si haa galtu ta'a waa ammaa ta gartee magaalaa wartiitti wanni eessa wal bartan jetteeni yoo gartee feesbuuk irra wal barra jee nagee xabbaaqi nama gartee feesbuuk irra wal bare gartee itti himu kanan hin ta'a. Eessa wal bartan feesbuuk irra wal barre xiyyaa bar gaarii tokko warabbaa ati hin beektu ati hin beektu haala isaa miskiina tokko sigalee eegaluuf deemti beekta eegaluuf deemti faaruun eegalti laa wallaahi abbaa wallaahi siin jee abbaa hojii gizee gizee haasoo itti beekta abbaanis hojii haasoo wallaahi abbaa mucaa miskiina ajaa'ibaa mucaan eessa jira Ingiliz jira yaa akhi isiin immoo Ameerika jirti rubbamaa Kaanaadaa fa'aa jirti mucaa miskiina tokko eessatti agarte agartee miskiinummaa isaa eessatti agarte miskiinummaan isaa tanuma gizee inni telefoonaan si haasawee si qaqqaanfatee fa'aa ni bargaaniin qaanfadha dubartii immoo inni iyyaala ija gubee beeku iyyaala gartee dhagaa liqimse sigalee waytu suma kana laa suma tana laaffisuu fi ani niin qaanfadhaa bargaa wallaahi garaa dhaadhaan aja gizee si dubbisullee jaan ajaa'iba wallaahi bar ummata addaa yaa akhi wallaahi kijiba kijiba ni kijiba firraa eegi abadan gurbaa kanaati laaltu malee abadan hin heerumin akkanaa jettee lennoo gurbaa kana hin beektu miskiina beektaa dubartiin tun haala gurbaa kana odoo hin beekne laabudda haala isaa qorattee sigalee yoo gartee inni faamilii qabaate dhiira gartee irraa laaltee haalli isaa akkamii gurbaan kun haalli isaa akkamii waa akka inni nuu gartee qoratu malee ofitti hin fuudhu qoratee miciyyoon tun nama gartee dafee dallanumoo haalli isii akkam jee dubartii gaafata ati maaliif hin gaafanne ati yoo gaafadhu atilleen gurbaan kun haalli isaa akkam nama dafee jarjaru wannumaa aboo xabiyaan isaa akkam laal takka diinni qabaa ee ni qaba xabiyaa isaa naa himaa malee maallaqa ni qabaa fi akkaawuntii ni qabaa fi ittiin gaafatin yaa uktaa wallahi yaa obboleettii wallahi akkaawuntii fi maallaqni mileenarummaan isaa umaa takka siin gootu gurbaan kun makiinaa sadii agartee mileenare yoo halkan cufa nyachaatuma bule yoo sii tana garaa si gubaa bule maal faayidaa sii qaba duniyaan isaa duniyaa isaati duubaati jiruu gaarii jiruu gaarii jiraatta jiruu gaarii jiraatta laabudda gartee isa kana firraa hubachuu qabda haala isaa barachuu qabda duuba tanaafuu duuba gartee haalli gartee rasuula isaa maal jee idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuhu jee nama gartee diinsaa jaalattan ka xabiyaa isaa jaalattan fuusisaadhaa jee fazawwijuhu hada huwa tanaafuu itti yaanii duuba gaa amma nama amma kara biyyaa ayyaana gaa amma kara biyyaa gaa ka biyyarraa gartee nikaa godhaniif ka gartee isii Ameerikaa jirtu Kaanaadaatti wanni godhaniif ijoolleen tun waliin agarree abbaa wal haadhaa fi abbaa jaalatu amma mucaan gaa waan ja'uun abbaa mixiyyoo laaluun qaba yoo fakkeenyaaf biyya jiraatte gaa kamoonni godhare mee gaa footoo haa ergitu keessaa'uu ta biyyaati laalu footoo biyyaatiin sii mammaan tana footoo tana duuba gartee fakkeenya footoo isii laalu ni dande'a dhugaa footoo ni ergiti. Yoo ergite footoo kana gashii keessa jira. Gashiin beektanii daguu keessa jira duuba. Daguun akkatti keessa jirtu yoo mucayyoon gurraattii taate ficaa kawaajaa san gartanii mi maal jettanii gaa maqaa sana himaa gaa ficaa gartee kanitti addeessan san sigalee meekaap akkas kuno meekaappii san gartee onni gootee yoo ati ganama isiin hirribaa kaate intalti meekaappii gartee bareeddee onni ate sigalee paawudara san gootee subii gisee isiin hirribaa kaatu laal waan maraatu takka fakkaata sigalee dubbii baddu. Kana duuba gaa kana dibattee dibattee gaa amma warra footoo dheeydi duuba diree kanaas uffattee rifeensa kanaas gaa gallakkiftee footoo kaati ganda footoo dheeydi footoo dheeydi gisee inni qaa godhe intaan intaan aaloo jettii yoo gartee amaara bira dheeyte ee aaloo nam ee issi ni laalti duuba kun hin baane hin baane footoon hin baane ammaas ni kaati ammaas ammaas ni kaasa ammaas ni laala gaa haya walqixxaaye walqixxee xiqqo seeqi jaan qawu ni onni gaa ni laala ficaa yoo inni taate qacoollo tabaate rubbamaa footoon tun dhalaa boqottuu bareechitee baafte dhalaa bareedduu fokkistee baafte akkasuma fokkisii miti kuwaanii akkasii bar akkasuma fokkisii miti footoon hin gootu akkas nama akkas gooti wayita kana duuba gartee ergan duuba wayita ergan ni laala duuba laalee footoo tana wayita laale duuba garii gartee ulamaayiitu gartee footoo tana gartee yoo laalullee numa danda'a immoo gartee gashii keessa jira daguu keessa jira rubbamaa miciyyoon gartee waan gootu beektanii yoo xiqqoo nama gartee umrii sichi deemte taate tagaafa dubraa tagaafa isiin gartee bareedduudha sanuma ergite sanuma ergite dur kaatee jiraami aafi kana naaf beekaaf kiyyaadha inni nuchi jiraami inni nu wayi dhufa khalaas tagartee amata afuriif shan dura footoo kaateetti ergiti bargaa miciyyoon burtukaana fakkaata laale tanaat ta'e booja yoommoo ifii dhaqe hoo yoo ifii dhaqees akka godhanii laa jira laala dhufu yoo ifii dhaqe gaafee dhaqaa maali hoo aboonni fuuna kaanee kara biyyaa kana deemnee akkasii gartee fuunaa jaa ka'ee biyya dhaqe wayita biyya dhaqe duuba warri gartee dubraa maal godha beekta haati duuba gurbaa warra gartee Yuusuf maaree tokko dhufe yookaan gurbaa warra maama maaree tokko dhufe mana isaa jiraati mee deemaa haa nagee fayyaa jaan dubra kana dhidhiqanii tolchanii bargaa bareechitee ficaasanii dibattee afurfaa bika dagaa ergan afurfaa erganii gisee gartee inni taa'ugaa ol seenanii assalaamu alaikum akkam nagee nagee aan dhuftee ee dhufne inni tana keessa nagee aan dhufne deebisaatuma keessa laaluu jira duubanni laaladhu rubbamaa gartee lisaanul haali beekta jallaabumaan maan jenne ree nama gartee jallaaba gartee reefi kana kana dhaqee gartee keessaa takka laalatu gartee inni taa'eetuma gartee dhufne gaa nagee taa taa kunoo asiin sigalee fuula isaanii dura akka taa'u laalee duba takkuma keessaa qabu godhee jiranni namuma gartee wanni nagarree wanni hillima gartee wanni qurxummii gartee wanni baara keessa darbee qurxummii kana nasiiba bari lamaa sadii faa qabdii mimi inni takka qabee suutuma haadhaan tuqaa haati gaa gartee walirraa beekanii mire khalaas dheeyti gaa duuba gizee gartee si hunneete inta haadha dubraatii mire ol bahi jaanii madabaa ol dabarsan duuba jimaas raabsanii fi hojjaa haadha dubraati mookam khalaas tokkootu waan jee aboo yoo jee yooniin ani gartee Naayiroobii tanaa deemee haadha tiyya takka tagartee gandi quban qabne takka yoon ani haadha Mahammad ol bahi madabaara takka isaan jaan hin godhin jee eessa dheeytee jennaan Ameerikaa dhaqee jee dhaqee duuba gurbaan san gurbaan san dhaqee hin gaafanne immoo galee hanga gartee aboo isin ati asii wan qabdu jee aboo anuwaar biyyatti gartee haadha Mahammad jaanii jee intala gartee haadha gartee gurbaan isii ala jiru ol dabarsan jee duuba gartee kabajaa waa keessaa hogganna dubraa faa dheenaan umaa gaa umaa tana gartee isa kan tayyoo jetteen tana haala malee jaan duuba haala malee akkasi miskiinaa gabsanii haganda jiru dhabee haalaa kana barbaadu jiran duuba waa akka dalaala dhufu hireen hiree gartee hiree jettanii khalaas kanuma gartee rabbi wanni godheef rubbamaa haalaa kun gartee cinqii faa kaayuu wani nasiiba tanaafuu tanaafuu duuba gartee gashii footoon tun gashii qabdii firraa eegii abbaa atilleen talalaa firraa eegi yoo inni footoo ergee gartee sigalee akka ajaa'ibaa dhaabbatee faa sigalee warra tokko gartee warra magaalaa qaba bareedduu fi makiinaa namaa tana birattis ka'eeti kun otunillee makiinaatii jajaanii bara amma gartee teknooloojii akkas godhanii beekta akka gartee warri baadiyyaa gizee gartee baadiyyaa dhufan dhalaa babbareedduu tana wayita harkan dhalaa baadiyyaa tana yaameetuma kootu jaan akkanaa bargaa kunoo dukkaanni guddaan kun ilaa dukkaana carqii guddaa kan agarsiisa dukkaanni kun dukkaana abbaa kiyyaati jaan immoo inni bargaa niira dhabaata kan qabu miskiina miskiina wanta kan qabu ciyyoo waan jedhu kun kun dukkaana abbaa kiyyaati makiinaan tunillee teenye jaan teessanii baadiyyaa dhufte mookam miciyyoon bareeddu khalaas gaa furatee kuteeni fuudhe Gaafa kaan gaa gidee onneettu cinqiin hin dhuftu. Maali deemtaa dukkaan abbaa keetiin wanni eessa jiratan maaltu dukkaan abbaa kiyyaati. Laala dhufu achirraa rakkoo achirraa dhuftu laali duuba. Cinqii ajaa'ibaati. Kunilleen duuba gartee wayita isii wanni jette makiinaa gartee hamar hamar tana faa bira dhaabbateeti turi bargaa kunoo makiinaa tiyyaa barjaan footoo ka'ee garteetti erga duuba. Fedhu viidiyoo qarateetuma gartee iskaayipiinichi ergaa wamaa ilaa daalik. Kanaafuu duuba gartee kun cufti hin kijibin abbaa kijibni gaarii miti ati waan gootu namni dhugaa irratti gartee mana jaare afaman assasa bunyaanahu galadhu namni gartee mana isaa kana dhugaa irratti gartee jaare dhugaadha achumaan gartee kuti maashaallah yoo immoo kijibaan ati gartee intala namaa takka fuute khalaas bulii ati gartee amanamaa miti ija isii keessa gabbuute hin amanamtu lenna'u sin amantu fa'a sin amantu jaartiin yoo ati gartee dhugaa dubbachaa oolte ha kun immoo kun akkanuma afuufa jaarsi kiyyaan kiyya tokko faan aboona cinqeen wallaahi waan takka takkaa dhugaa isaa dubbatu nu agarreetti mee ilaaladhu kasaaraa yaa obboleessa kiyya maalumaa si kijibsiseet ani humaan qabuu jiilla akka gartee namticha gartee Sayyid ibn Musayyib gaafa gartee muciyyoo isaa darastichi isaa gartee jaartii duraa du'e darasaa qaraa'itu jira duuba gartee darasaa kuma meeqa qaraa'i Sayyid ibn Musayyib wayita kana gartee wayita inni gartee darastichi isaa guyya lama hafe eessatti eessatti hafte jeen guyya sadaffaa darsii hordofuu dhufe bara kana jaartiin xiyyanarraa duuteetiin jeen kafana isii gartee barbaadee kafanee qaamarraa dhiqee awwaalladhee jeen jaartii xiyya lalme ajaa'ibaati beek jaartii xiyya awwaalladhee akkasin dhufe darsii na dabra jeetiin dhufe yaa sheeka jeen gurbaan ka ajaa'ibaati duuba laaladhaa meeqa gartee har'aan tana jaartii isaa kafanee qaamarraa dhiqee maashaallaa godhee gartee deemee awwaallatee dhufee darsii na dabra jee ce'aa dhufe duuba. Sayyid ibn Musayyib duuba dubbiin taatee fi waan jee duuba ah jee duuba intala xiyyaa sii kanna jeen. Intala isaa cuma gartee khutbaa qara'ee intala nikaa godheef siifin fida jeen mucaan soomanaan oole. Soomanaan oolee wayita kana duuba gartee wayita inni soomanaan oolee ka'ee mana isaa kute duuba. Sayyid ibn Musayyib waan jeen duuba gurbaa akkanaa akkanaa ka gartee beekumsa qabu ka xabiyaasaa nagaya maashaallaa kanaafis si kannee jeen intala isaatiin intalti nama diin intalti diin beeyti abshir yaa abbaa jetteen haati naa kan haati gartee wanni naa goote humaa ta'e kana duuba gaani kaa godhee edanumaa'uu gartee konfoleessummaan gartee halkan kophaan buliin jeeti muciyyoo fuudhee Sayyid ibn Musayyib ulamaa'ee guddaa beeku muciyyoo fuudhee harka qabee hulaatti dhadhe inni yayyaaduu jireef keessatti safoo sheeknummaan kiyya kun ka ajaa'ibaati. Sheekni kiyya kun Sayyid kun inumaa gartee Sayyid maaliif kun gartee sa'aadaa milkiidhaa jedhu immoo milkii ajaa'ibaati. Tana yaadu jiranni saboo intala isaa xiqqoo nikaa naa godheemi. Aboo dubbiin ajaa'iba jeeti waan nyaatu if dura kaa'ee taa'ee du'aa'ee godhachuu jiranni soomana furuudhaaf. Hulaatti dhadhe eenyu jeen ana Sayyid jeen yaa Rabbi yaa sheeka anuun hin dhufaa bar anuun dhufuuf jeen kunoo isa duuba kunoo muciyyoo jira muciyyoo ol naqeetuma khalaas gaa nageetti edanumaa gartee kophaa akka hin rafneefi jeen. Maashaallah muciyyoo gaa ol seentee gammachuu du'e gurbaan. Gammachuu gaa gammadee maal jee haati fooqii irraa itti gabbuuteetuma muciyyoo ittiin dhiyaatin jetteen. Muciyyoo ittiin dhiyaatinii jetteen galgala kana. Maali ummaa muciyyoo isa tolchi hin ta'u hin ta'u. Guyya sadii gartee tolchinee bareechine. Amma tulluu gubba beeka. Uuu jee gurbaan maali boo? Uuu jee wayitanii uuu jee maal taate jedhanii gaa gandi dirmatan. Dhagayaa jeen intala gartee Sayid gartee jaartiin xiyyanarraa duutee intala Sayid sheekni kiyya gartee nikaa naa godhee naa fidee naa ol naqe haati xiyyaniin totolchettee danumaa naa gabsuu deemti jeen. Galee qabaa jeenarra. Akkasi gaa haadhatti dhaqanii lakki bakka afiraa dhiisu muciyyoo biyya ilaala muciyyoon tottolfattee bareeddee dhufu. Akkasi gaa aruuza godhe duuba. Aruuza seene gaa galgala ganama duuba gartee gaa muciyyoo baati takka itikaafa bira taa'e. Baati takka biraa gadi hin baane. Baati takka bira taa'ee gaa gizee amma inni guyyaa kaan gaa kitaaba isaa guurratee marxoo isaa hidhatee wayita inni kitaaba fudhatee ka'uu deemu eessa deemta jetteen. Abbaa kee biratti hin darsii deemaa jette taa jetteen ilmiin abbaa kiyya bira jirtu na bira jirti. Taa jetteen asumatti irra baateef sunan akka jirutti akka jiru barsiifte duuba yaa ikhwaanii. Eessa deemta jetteen ilmiin na bira jirti. Akkasitti irra baateef akkam akkasitti takkasii rabbi isin haa kennu abbaa. Dubra keenyaafis gurbaa gartee aalima maashaallaa ka gartee isii tanan aarsin. Ka gartee waa takka isii cinqiin keenya san Rabbitti haa kannu duuba. Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii haadaa huwa laabudda nahnu duuba nutii kun gartee an nakhtaara filachuu akka qabnu. Achii duuba gartee qaadhimaa gaa amma laalle laale tamaa filatu jenne, fasfar bidaati diin taribat yadaaka jenne, ta diin qabduu filataa wamaa ilaa daalika. Akkasi insha Allah kattiyaanu gartee wanni amartii san deebiseetiin yoo Rabbi je gaafa gartee Rabbi waliin nu fide, yoo boru gartee muhaadaraa ni jirti, yoo boruus yoo Rabbi jee. Baarakallahu fiikum, arraaf asirratti dhaabnaa. Wajazaakumullah khayr jazaa. Rabbi gartee isin haa milkeessu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa teessan Rabbi isin haa guutu. Ka fuudha fedhus fuudha gartee shari'aa irratti gartee Rabbi tanagayaa Rabbitti haa kannu, li'annahu nutiiku yoo gartee waan shari'aan teenya nuun jettu gooka goonu taate milkooyna jechuudha. Akkasii jazaakumullah khayr jazaa. Gamas gartee sheeka keenya Seeful Islaam isin dabarsaa. Seeful Islaam, maayikii fudhadhu. Jazaakallah.